Haa godhu, isin haa barbaachiisu, isin haa barachiisu, ilmii khayrii qabdu Rabbi isin haa barachiisu. Aamiin. Fitinaa isinirraa haa qabu. Aamiin. Rabbiin khayrii walitti isiniif haa qabu. Biyya teenya Rabbi nagaya haa godhu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi nuu qeebali. Yaa Rabbi si kadhanne. Yaa Rahmaanu yaa Rahiim. Yaa Allaahu yaa Allaah. Yaa Rahmaanu yaa Rahiim. Aamiin aamiin. Aamiin aamiin. Aamiin. Walhamdulillaahi Rabbi salaamun alal mursaliin. Walhamdulillaahi Rabbil aalamiin. Aamiin. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Du'aa'ii sheekaa Rabbi nu haa qeebalu. Insha Allah ka aammin je'e je'e ka dagatee taa'ees mala isaati. Ka arraas dhufee dhaamsa kana jalaa kute osoo haasa'uu Rabbi rahmata si haa godhuu siin ja'a. Insha Allah sheeka keenya umrii Rabbi nu keessatti haa dheereysu. Ijoollee uleedhaanis hedduu wal hin reebinaa jedhana. Haa gattatteessuu gattatteessisaa malee uleedhaan wal hin reebinaa insha Allah. Uleedhaan dhiisi. Insha Allah namoottan kunis warra dhaabbatu dura warri teessan nuuf gattattaa. Sheekh Zakariyaa amma eenyu qabda nama dhiyeessuuf? Yoo lubbuu mataa narraa usi. Ayyee. Akka reefu shaadama irraa isin yoo narraa usiifte. Ayyee. Daa'ii qaalii arra carraan bakka tanaa dhiiroo argatamu Shamarranii keenya shamarran isinii goone ittiin nu galmaawaa jettanii. Shanii naaf isaan Ayyee. Sani dhiyeessuu yaadaatii isaan kanarraa usi dandeessa. Ayyee. Ayyee. Kanaaf daa'ii qaalii gaafa tokko faanni dhufan ni beektaa? Eey. Ogguunii fi daa'iin keenya suni biyya tana xiqqoo ol kutee jechuu dhageenya. Ee. Yaa obboleessoo Harargeen akkam ta'uu deemtii jenneeti. Rifanne. Egaa namayyuu bar bakka sheeyni sun cufu foon hin cufu bakka kun cufu foon hin cufu Rabbiin kan naa kana waa. Ee ulaa shee amiin eenyuu cufeetteeti. Akkasitti haala san hedduu rakkachaa turre. Ee. Har'aan tana gaa idaanuu bakka hunda ni gayaa jechuu Rabbi nu barsiise. Nu barsiise kana. Waa ol kutanii nafne egaa uummata isaanii bakka hundattuu to'achuu hin danda'anii garree jirra. Miilaan lafa deemee isaa hallayyaa gaaraa keessaa daawaa godhu nagarree. Egaa bakka hedduu garree jirra amma duraas. Ee kaa bakka ispaaltii qofaa miti bar. Egaa sanii dhufee mayyisa haa dhufeetti argama. Ee. Har'a dhiiroo addeelleen tun maal godhattuu gooteen jaabalaan dhiiroo du'aa godhattee ta'uu malee. Addeelleen tun du'aayii amma dura asi gootee jirti Du'aa beekta. gaafa Sheekh Muusaa qabaachuu dhabanii isaan. Ta gaafa Sheekh Muusaatii fi ta zabana kanaa hedduutti ta'e fila. Zamana kana atillee takka takka walli baataa si haga Sheekh Gaalii fa'aa amma dura godhee jira bara asitti hin beektu. Amma sheekan akka dhufan kanatti hogguun laale. Ee. Sheekan silaa barbaanneen garri asitti argame. Eeywa. Kanaaf gara sheeka sanii uummata kanaa yoo waliin kennoo maal jettan? Ee mee niin gaafadha Sheekh Amiin akkaan dhiyeessuuf. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Labsii hatattamaa takkaan isiniif fide laal dhageessanii. Kumaandi boostiis ni qabna amma booda. Ee atillee sheekha ijoollee usuulaati. Haya an ammoo waan isin jiru ni beekta. Laal warra as tattaa'u kana fuuldura ulamaa as naa fiddee ijoolleen tun usuu diddee gama sinnaa achi dabarsiteetiin sheeyamiin dhiyeessa malee yallaa hin jiru. Haya ni kaati. Haya asiin akka bahanii haa kutanii ijoolleen. Lakki abadan. Dargaggoo babbareedduu gamanaa tana fuula Shee Amiin dura akkan na as keeyseeti warra haasawaan na gubu kana asiin irraa kaaftu. Aya mee kaas. Ee ni kaafna ni kaafna. Isinii gatattaa mee horeenis. Mees us. Usmee. Usmee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka'ulee kan ati gatta'e. Mee ati gatta'e. Sheekh Jaabir. Ayyee. Maa dubbii dheeressita warra uleetii fi ijoollee walumaan kaasii dargaggoo babbareedduun as fidiin jee. Amma sagalee takka illee dhaga'e kana. Amma si dhaga'een usuula qaraasiftaa miree saniif haasawan. Saniif caljaasi jalaa. Ganaa ni dubbattanii ijoollee tiyya. Naan siyaasanii ammoo wanni itti dhumnee as jirruuf kan namni takka siyaasanii kan ijoollee. Isa kana irraa godhadhu. Wayii qawwee bitanii. Ijoolleen qabaatus qaraatis ijoolleen ijoolluma yaanii naamusa nu cabsinaa. Sheekan keenyaa jira abaaboo keessanii jira. Isin hundinuu sheeka guddaadha isin hoggaanii fi asii wajji qaraanu san. Maaltu haareetti ijoollee qalametti isin deebise. Mee takka akkanumatti afaan qabadhaa rab. If qabaa. Gad hin dhiisinaa hamma afaan gad dhiifadhaa isin jaanitti. Ay bilaasteeratti keessan malee nu sadee. Amma olii olii amma asii booda kara feetan galatooma. Assalaamu alaikum. Kara feetanii. Insha Allah. Sheekha isaanii dhageeni. Garree jira dawaa isaanii olii. Insha Allah. Yoo an bar duraan warra carraa dhabee duuba san jiru jira beekte. Isaanumaan as fiduu ka'e gabaabseeti. Amma gara sheekaa dabarsinu. Insha Allah. Sheekh Amiin Ibroodhaa dhaamsa isaanii dhageeffattanii. Mee warri dhageeffattu harka baat. Dhugumatti moo warri dhadhaabbatus dhaabbattee dhageeffattaare. Gattee isa haa. Mee gattaa'i ree takka akkama jirtu gattaa'i. Sheekhaan dhiyeessuu deema gattaa'i mee marra takka. Gattaa'i anilleen gadiin ta'a taa'i mee gad. Taa'i namni hundi haa teenyu adeeroo gattaa'i. Gattaa'i atis. Gattaa'i atis gattaa'i. Sunis taa'i gad. Olii tanaayis gattaa'i ree. Warri kursii irraa hoo maaliif dhaabbattaree gattaa'i. Nama dhaabbatu tokkollee hin arkin mee mee sheekha gattaa'i baala kaameraatis. Gattaa'i. Amma walii gallee walii gallee sheekha ni dhiyeessinaa akka teessu kanarraa sossootu anillee asumaan ta'ami waliif gallaami mee takka takbirta Allahu Akbar Allahu Akbar mee takka koreenuu gattaa'e koreenis gattaa'e mee. Hawwanis karaa hawwanii saniis. Hawwan duraanuu ara rabbiin waa tolchee maasha Allah. Koreenis gattaa'e taa'e atuu gattaa'e siintiin jira gattaa'e atis. Kamana keessaa dubbatu. Balaa kaameraa TV Islaamaa malee kunis gattaa'e hundi gattaa'e. Hin ayyamu TV Islaamaa televizyiinii mana nu jiraami. Mana nu jiraami TV'n. TV Islaamaatiin laallaami. Akkasuma akkasimi. Akka keessa gattaa'e hin dhaabbatin TV Islaamaa keessatti. Diinaa gattaa'e. Ijoolleen tiyya siyaasee jirti gartaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Amma akkana nuu tattaa'u sheeyni shanyii isaa hoggaa nurra facaafate nama hundarra ni geessii mire. Shanyii sheekaa amma bakka iyyuu geessu ree. Akkanuma keenya dhageeffannaa mi. Allahu Akbar. Sheekh Zakariyaa ati si hayyamne sheeka kaatee maan finne ree anuu lafaan ka'uu bara. Amma irraa gammadeetis wajjin jettaa mirkaanee ammoo. Hin sossooyin gaa nan qaaneessin hamba kiyyame mee taa'i. Kanaaf bareeda. Xiqqaan kun maali duuba? Wanni kun ilaal kaas kaatan saniisi. Kana fidi naa beekaa afaan isaa jedhu. Fidi fidi. Hoo ajaa'ibni immoo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وهند درا ربي سبحانه وتعالى بيار آخر مجلس علمي دا مجلس إمام البخاري. Oo maaltu achi isin fageeyse yaa baabaa kiyya way ani haa badu. Bas haa ta'u mee gamanan deebi'a firraan. Kanuma kanaami. Aboo dubbuma ajaa'ibaa. Namni walin laaqame mee darasoonni mee darasaan qofti harka baasa. Oo edaa dachii teessanii tanaaf qabattan. Dhugaa isaaniiti. Rabbumaa isin baase reefu darasoota kaaftanii gara. Akkas isin warra abbaa biyyaati dhiisisin ta'a ofirraa. Fedha isin hundaa'uun hin dhaqqaba. Ilmiin waa bakka itti dhaabbattu hin qabdu. Barnoonni illee hin dhaabbatu. Barnoonni ibaadaadha. Qaraatiin cufamte jedhan majliisni islaamaan cufamuu beeki ibaadaadha. Ibaadaan hin cufamtu. Isiniif galaa waan hin jiru kun. Sababaa ramadaanatiin akka ramadaana kana bifa haarawaan kitaaba birollee barachaadha. Waan xixiqqoo takka takka qara'aadha. Hawaasallee fayyadaadha.